manina apartama yeroo balaa ibiddaa akkatti ba'an yeroo apartama keessan keessatti ibiddi jalqabe gadi ba'aa balbala cufaa mallattoowwan ba'umsaa yookaan eegzit hordofaa gara gulaantaa dhiyoo jirutti deemaatii ijaarsa gallakkisaa gara gubbaa baatii yookaan baarandaatti hin deemnaa gulaantaan tokko yoo cufame gulaantaa biraa barbaadaa liiftii gonkumaan fayyadamina. Angana daamitti saffisaa alatti ba'a 911tti bilbila yoo ingiliffaan dubbachuu baattan nama bilbila kaasutti afaan keessan himaa bakka seensa ijaarsa biraatti in eegina karaa ijaarsatti hin seenamus hin cufna tokkichi erga baatanii aluma turaa ijaarsa gubachaa jiru keessatti gonkumaa hin deebiina yoo sababa ibiddaa yookaan arri karaa isinitti cufe yookaan gulaantaa fayyadamuu hin dandeenye iddootti nageenyaan turtan barbaada iddoo apartaamaa hoolaatti barbaada yookaan bakki gulaantaan itti dhaabbatu balbala cufaa turaa warri ibidda balleessan gulaantaa ol ba'anitti gadi bu'uuf isin gargaaru yoo barbaachisaa ta'e yoo ibiddi yookaan har'a ijaarsa keessanii keessaa fi apartaama keessaan ala jiraatu apartaama keessan karaa keessaa balbala cufaadha fooxaa yookaan huccuu fayyadamuudhaan qaayyaa naannawaa balbalaa yookaan banaawwan har'a ittiin galu cufaa foddaa fi balbalota baarandaa cufaa akka har'i kutaa keessan seen bahuudhaaf gara foddaa deemaatiin akka afirsaa akka warri ibidda balleessan isin arguu danda'aniif garuu hin banina kutaa dhiqannaa keessa hin turina yookaan barandaa keessatti hin banina yoo har'i yookaan ibidda kutaa keessan seen 911tti bilbilaa iddoo keessan gabaasu lafatti gadi jedhaa turaa afaan keessan yookaan funyaan keessan irra huccuu jiidhaa kaa'a yoo barbaachisaate warri ibidda balleessan gadi ba'uuf isin gargaaru odeeffannoo dabalataaf sayiraal.gov/fire daawwadhaa.